Ya subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra namantaa biraas akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo bakka jiraattan bakkuma jirtan maratti rabbii fayyaa nagaa isin haa godhu isiniin jecha. Egaa obboleeyyan kiyya akkuma waliin agarree akkuma waliin miidiyaa kanarratti waliin hordofaa jirru obboleettii keenya biyya Suudi Arabiyaa dhufte kana obboleeyyan osoo waggaa tokko hin gahin osoo waggaa lama hin gahin osoo waggaa sadii illee hin gahin dhufte jechuudha. Ji'a akka mana mubaarikuu sammaatti dubbataa abbaa manaatiin natti fakkaata. Wallaahi baay'ee ulfaata obboleeyyan kiyya. Wallaahi rabbiin inni qaama guutuudhaan qaama fayyaadhaan biyyaa isin baasee qaama fayyaan guutuun rabbiin biyya keessanitti isin adeebisu. Wallaahi laazim mee warreen akka kooti jechuudha. Miila irraa cinni sanuu miila tokko hin taane miila lama sanuu miila lamaan hin taane ammas harkatti dabalate mee warreen akka kooti gaafii isinitti ta'e mee komanti jalatti naa barreessaa billaaleek jechuun. Hanga hawwanaa viidiyoolee irratti waraabu hin amanne jechuudha. Maaliif sababni isaa maaliif hin amanne dhugaadha? Akkamitti mucaan kun bakka tokkotti maal jetti? Eenyu si fide akkamitti dhuftee jennaan jechuudha. Ani abbaa manaa kootii wajjinan dhufee qaamni si qalbiin si isiin biyya waan jirtu wayoof si aarti. Waan rakkattee irraa cite kana quban qabdu. Waan rakkattee miidhamtee yookaan dhukkubsattee miilli kun irraa cite sanuu tokko hin taane lama irraa cite kana quban qabdu. Balaa akkanaa rabbiin balaa tasaa rabbiin isinirraa haa qabu. Wallaahi hedduu wallaahi gaafii guddaa natti ta'e. Hamileen koos na cabee dhugaa rabbi. Mi'a sabaa egaa obboleeyyan kiyya bakkeedhaan nu faaraa hedduu na dhibbiseenaan abayaadhumaan dhufee gattaa'ee anaa immoo dubbataaru natti dhufte jechuudha. Abayaa ofirraa baasee walitti deebine maal jechuu barbaadeetanii yaa bakka waa'ee mucaa kanaa hedduu dhugaa dubbachuuf hedduu hamilee koo cabse. Mi'a yaadame mi'a assabaame namni keenyas jechuudha osoo qaama qullaa ta'e osoo qaama qullaa dubartii tokko gadi ba'e ta'e qaata dhalaa fi dhiira hattaa dhalaan illee kanuma dhalaa sana laaloo jettee dhalaan illee miidiyaa kana dhibbifti jechuudha. Silaa immoo waa'ee kanarratti sirriitti warreen beekamtii qabdan warreen rabbiin beekamtii isinitti kennee sagaleen keessan dhagahamu silaa irratti hojjechuu qabdan. Maaliif mucaan kun obboleettii keessani dhiiga keessani jechuudha. Rakkoo isii kana gadi fageenyaan jechuudha. Akka yeroo tokko ijoolleen biyya Suudi Arabiyaa kanatti hidhamtee hidhaa keessaa immoo feestaalii uffattee gubatteenaan ijoolleen gir jedhee akka jiruun jechuudha. Akka jiruun gabbahee sagalee ta'eef sagaleen uummataa jechuudha hin dhaga'ama jechuudha. Amma mucattii kanaa osoo sagalee taatanii osoo gadi baatanii warreen dhaggeettii qabdanus warreen miidiyaa qabdan hundi keessanuu suuraa si fayyadamtanii isiirraa dubbattan ta'e wallaahi haqasii hin baha jechuudha. Waan isiin rakkatte irratti miilli isii lamman kun dhabameef sababni irratti isiin akkas tabalaashofteef sababni bakka asitti jireenyi isiidhaan maal lubbuu keessa jirti malee miila hin qabdu
harka hin qabdu. Isa maal jedhama masa irra taa'anii oofanuu sanaanu yoo harkaan akkas ooffatan malee inni namaa hin deemu miti harka tokko malee faayiduma siinsiichi qabdu maanni. Namni keenya waan namni irratti rakkate xiinxalee namaa baasurra gaafa namni du'e fooloon nama funaannachuudha. Garuu mucaan kun jechuudha wallaahi gaafa isin suuraa isii nagaa argitaniitu dhigeessanu waan isin fakkaattu hadha waan isin fakkaattu hin beekamu jechuudha. Addunyaan kun takka olii takka gadi jechuudha. Kanaaf warreen beekamti rabbi isinitti kenne warreen immoo ijeensiidha jettanii biyya kana keessatti dhaabbataa jirtan jechuudha. Rakkoo mucaa kana waan isii rakkise waan isii ragaye gadi atattamaan rabbumaaf jecha mush namaa jecha rabbumaa kaaliqaa jettanii jechuudha sagalee taataniif jechuudha. Warreen immoo rabbiin aangoo isinitti kenne warreen rabbiin aangoo isinitti kenne aangoo namarra ukkaamsitanii teessanii rakkataa meeqa kan du'e meeqa jirana meeqa kan duunaan asitti achi buuteen isaa maatiin dhabe meeqatu jira kan duunaan immoo du'aan isaa immoo akkuma maatiitti galuu akkuma karaa maatiitti galuu dhabamu meeqatu jira kan immoo achi buuteen isaa dhabame meeqatu jira. Garuu isiin kun immoo utuu lubbuun keessa jirtu lubbuudhaa keessaa dhikkifattuudha malee lubbuu keessaa dhikkifataartu malee du'aan qixxee osoo duuteeyyuu isa wajja wallaa laazim osoo duuteeyyuu wajja leesh maaliif duuti jechuun keessa waan afaan qabna. Kana mannaa wallaahi osoo duuteeyyuu sii wajja siqaayii kana hunda waa meeqa miila sii dhabde miila tokko hin taane miila lamman sii dhabde harka sii dhabde sammuu siiyyuu seeraanuu dubbatachuu danda'an jirtu mucaan kun. Kalaas kanaan meesichi siidhaa hireensi maal siichi kana mannaayyuu yoo duuteeyyuu maal labbaasa. Wallaahi ana sammuun kan koo kun waa hedduu na yaada. Akkamitti mucaan kan isin wajjin deemtee jedha abbaan manaa jechuudha. Nama lamatu jira boota bakka xiyyaararraa bu'an sana achitti lafa tunaan maraa naqabaa jettee achumaan kuftee sanaan booddee mana yaalaa xiqqoo wayii jira. Manni yaalaa xiqqoo sana yeroo geessanuu dhukkubni isii guddaadha bakka mana yaalaa guddaatti dabarsaa jennaan ambulaansiin dhuftee fuutee kana malee nu waan isaa hin beeknu achumaan nu adeemne akkasii gaafa asii baatu fayyaa nagaa afiyaa guutuudhaan asii deemte jedha jechuudhaan illee hireenumti keenya dur wallaahi dur jechuudha maatiin ilmoo ofii kennuu jedhee qalee taa'ee kennata jechuudha. Amma inni maatiin keenyas wallaahi osoo maatiin keenyas hin deemtu jedhanii nu qabanii hin deemnama nutti qalee biyyaa nu baasu jedhe. Amma gaafa biizaan keenya deebi'u isiin intalli baay'ee beluu carraa qabeettiidha. Hoo biizaan si deebi'ee carraa qabdi si carraa qabdi osoo hin taane carraan qabdu biyyaa bahuun carraa qabeessaa miti carraa dhabeessa malee. Gaafa biyyaa baatu ati carraa dhabeessa jechuudha. Maaliif
biyya ormaa deemuun eessatti carra qabeessa ta'e. Osoo abbaan keenya haati keenya nu jala dhaabbattee lakkiin deemtu deemuun hin ta'u gattaa'i jedhanii dur deemnes hin guddifne dur biyya alaa jedhan kana hin beenu nu ammuma dhalate gattaa'a nuun jedhanii irra tarkaanfannee hin deemnu jechuudha. Jarris lafa nutti gurguranii horii qaban nutti yaasanii gurguranii gaafa dhumnee aggeenyu kunoo dubbiin akka yaadan hin ta'u. Akka karoorfatanii biyyaa ba'an hin ta'u. Dhufanii as ga'anii maraachuutu jira. Dhufanii as ga'anii du'uutu jira. Dhufanii as ga'anii fooqirraa gad darbamuu jira. Dhufanii as ga'anii achi buuteen dhabamuu jira. Dhufanii as ga'anii kunoo miilli lamman argaa waa danuu baay'ee argine miidiyooma kanarra inni kun kan mucatti kana ammoo mee namni hin ajaa'ibin jira jedhee yaadu. Sinin ajaa'ibne hundisaa. Hundisaa sinin ajaa'ibne kan mucaa kanaa sinin ajaa'ibne. Mee koomantiidhuma jalatti naa barreessa. Gaaffii ajaa'iba natti ta'e hangawwana. Bakka olan qabe gadan qabe. Amma jirana dhukkuba sammuudhaa yoo dhukkubsatan leeshmiin licita fakkeenyaaf lafannaan maree jette mucaan jedhan egaa allaa waaleem rabbi beeka lafatu mareen lafaan miila maaltu walitti fidaa mataaf miila jechuuko baraasaan ta'e yeroo tokko bakka miira keessan jira fakkaadha. Wallaahi miira keessa nama galcha. Ishii lafti yookaan hirribas dhabdee yookaan rakkoo waa hundayyuu namni yeroo makiinaa keessa taa'ee ka'ee bu'ee waan adda addaa qaba jechuudha. Tamaam marsiisaa ta'u mataana dhukkubu lafta maruun lafaa miilaa fi mataa maaltu walitti fidee. Anin beeku wallahi lafa mataa fi miila wallahi waan saamaa dire mucaan amma waa kaansarii wayitii miti kaansarii maal jedhama kan bakka yoo miilli kun irraan cinne kan biraatti darba jedhame yookaan akka inni isii yookaan lubbuu siin baanneef isaayyuu maramtee ji'a sadii osoo gootin ji'a sadii jettan maramtee biyya keenya fayyaadhaan dhuftee dabarfattee waa hunda dabarfattee kaate sababa isiin lafatu naan maraa jedhame qofaan achitti gaggabdee yeroo mana yaalaa xiqqoo geeffamu dhukkubni guddaadha jedhamee mana yaalaa guddaatti dabarfamte sanaan booddee irraa kutan. Jechuun gaaffii namatti ta'u mee sabaa mee dhugaa rabbii silaa addunyaa kana hunda waan qabdan hunda dhibbiftanii wallaahi osoo namaaf quuqama qabaattan ta'e hundi keessanuu jechuudha. Addunyaa kana waan qabdan hundarratti xiyyeeffattanii osoo qaama namaa ta'e dhalaan ofitti qabdullee sana laaluudhaaf meer eessa keessaan natti argime akka jettanii silaa asirraa iyyitu. Garuu isa kanammoo daa'ima xobbeereef lafaa dhuftu waan isin taate namaan galu isinumti wama taate isin wama biyya Itoophiyaa jirtu wayii of siyaarte abbaa manaa kootiitti wajjin an dhufee isin jedhaarte. Ani asittan of argee waan an ta'een beeku miilli koo lamman irraa citee harki koo irraa citee